الشمار كفوني هكم ترتو كبجا مفجر لتمو هردوف توتا في داود توتا تي في مو تي في مو را ادو ساتي كان افكك اندي فنة سمبرك اكبسيسنا ادو ولين اميرو لميتي كامين توكو ايتيوبيا هتجاج اللو متدري جدون تاتي وان غرغراتين اكا كبجا مو ابسامي كامي توكو غويا تجاج لا جدامي موقعي متدري ايتيوبيا هتجاج اللو جدون تاتي وان غرغران اكا كبجا منين هجي سدي بيكسي ساني جرو غويا كان الال چسونيس كوميشنري كوميشني سيفل سيرفيسي دكتور مكوريا حايلي منستري فايا دكتور ليا تادسي منستري جيجبا في لوجستيكي دكتور علموسمي ولون ابساكين داني جرو اكا ابسا هوغانتو تاكن نيتيك امين توكو برا كمالا مافكوراشن غويا تجاج لاجد امي موقف امي متدري ايتوبيا ها تجاج اللو جدون تاتي وان غرغران كباجوف اوبي تمرو بيكسيساني جرو اكاتا من هوجي ساني تي غويا تاتي وان تو ترا وچوف قبان راتيس دوبتاني جرو برا برنوتا كمالا مافكورا جاتي اكا كوان برنوتا هاران سدي دبلتان كنون كان ايغالا متو بيرون برنوتا اوروميا بيكسيسي هوغنام بيرو برنوتا اوروميا دكتور تولا باريسو ابسا كننين اكا جدانيتي غوسني برنوتا سفو انتربرينرشيبي اوغما جدامان برا كمالا مافكورا جاتي دبلتان منين برنوتا نانيشاتي كنمو اكا ايغالان هيماني غوستي برنوتا سفون منين برنوتا ادلين دراتي كان كنمو تاو ابساني ماراتوني جديرما قرقلبي اكا قباتان صفوفي ادا اساني اكا بيكان تكنولوجي وجين اكا تركان فتاني في يادان اكا بلچاتان كان تاسي سودا جداني برنوني انتربرينرشيبي سدركا توقفا كتا توقفا هنگا جافا كي ستي اكا كنمو ايبسون كونيس دالوني اولا دي منغا امسا انتربرينرشيبي راتي بلچنا خورتا اكا قدتو كان غرغاروس اكا تي ايبساني جرو دگر سامو توما نانو اورومياتين نانو افار مگالا سامراتي كان اجارامي مني برومسا افا برو صدركا لما فانگو يا كاليسا اي بفاميجرا سرنا اي بيچاراتي پريزدانتي نانو اوروميا اوبو شماليس عبديسا پريزدانتي نانو افار اوبو اول اربا دبلتي قندالتو ني برون ارگا مني جرو مني برومسا سامراتي اجارامي كون باسي بري مليون ايبا اولين كان اجارامي يوتو قاما هوجي مو توما نانو اوروميا تو كما سبوتا جمسوف هوجي لي ميسوما في حواسمان هريرو امتا والتجابيسو هجتشا جرو تاو نساح ابسا ميجرا قدنا بالتي توريستوتا قدنشا داواتان را غالين قرشي مليونا ترباتمي سادتي اولي ارقامون ابسا مي هوان شوما دبلتا قبض باراكوما لما فكرة شانيتي قدنا بالتي توريستوتا بيا كيسافي على قدنشا داواتانين غالين بري مليونا ترباتمي سادتي قاشاني اول ارقامو واجري ادافي توريزمي قدنشا بيكسيسيرا اتقافة تمتو واجريشا اد روب دا جارسو اكا جرانيتي باراكوما لما فكرة شان كيسا ادولي هاواتا توريزمي قدنشا ببال اسوفي الدنيا في بيكسيسوف جراك اجابان تاسفا ميرا توريستوتا بيا كيسافي على باركي بيا لسا غارين بالي بوسونا هرانا غارين سناتي تلو ديم توفي ادوان هاواتا توريزمي برو غودوني چادا واتانين بري مليونا ترباتمي سدت توقاشاني اول ارغمو دوبتانيرو باراكو ملا ماف قدا جاتي توريستوني بييا كيسافي الا بكيوان هاوتا توريزمي غودوني چادا واتان ارا بري مليونا سدتمي توربا اول ارغم سيسوف تيي فنون كانو جتا متاو اكي كانيرو بولچاتي انا غودينا بالي اوبو ابراهام هايلي غماسانيتين غودوني چاتي حالا ميجتا توريستوتا فومون يا انسا توريستوتا دبلو ايكو توريزمي موتومان ادبا فمان دبلتي ادوون هاوتا توريزمي بيكسيسوفي ببل اسون غالي ارغامو گدسوفت ايي فنون كانو جتا موتاو ايران بالتي بوسونا گومو پارکی حروفا سوما هورافور ميفي هولقا مناواقا ادوله ايكو توريزمي موتومان ادبا فمان تاو راگان كوميشني گورني چارا ارغامي نيمولسا يا انج جيراما حالك اللينسا افريكا غويا حرا كينيا مغالا نايروبي تي غاقي فمو ايغالي يا انكم متدري قدنا مغاريسان دور فمو في فرماتا فاينانسي حالك اللينسا افريكا في الدنيا افجدون اديم سفاماترا يا انكو بيسوما موتوما كينيا تين اديم سفاماترو كون جيرامني حالك اللينسا في ميدالين جيراما كانا ولين افان الدنيا راتي كيسوما ريبان افريكا راتي جيسي ساجرو فرماتا حتى سما بربادون حالا دند امراتي اكا
dhiyaatu odeeffannoon gamtaa Afrikaarraa argame ni mul'isa. Yaa'ii jijjiirama haala qilleensaa idil addunyaa 28ffaa sadaasaa 20 amma muddee 2 bara 2019tti Emireetota Arabaa gamtoomanitti adeemsifamuun dura haala Afrikaan yaa'ii kanarratti sagalee ishee dhageessisuu dandeessu irratti akka mari'atu ni eegama. Galmoota yaa'ii jijjiirama haala qilleensaa 21ffaa akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2016 Paarisitti adeemsifame irratti ka'aman gama milkeessuutiin sadarkaan irra jiru akka qoratamu beekamee jira. Har'aa kaasee yaa'ii kanaan cinatti guyyoota walitti aanan 5 mata duree 7 jijjiirama haala qilleensaa Afrikaa jedhuun sagantaaleen adda addaa akka raawwataman gamtichi beeksisee jira. Ministeri muummee Israa'el karoorri godaantota Afrikaa hundaa biyya isaanii keessaa baasuu akka qophaa'u ajajani. Ministeri muummee Israa'el Netaaniyaahuun karoorri godaantota Afrikaa hundaa biyya isaanii keessaa baasuu akka qophaa'u ajaja kennanii jiru. Muummichi ministeeraa Israa'el Beniyaamin Netaaniyaahuun hokkara sanbata darbe kooluu galtoota lammiilee Eertiraa biyyattii keessaa jiraataniin uumame ilaalchisee guyyaa kaleessaa walgahii hatattamaa garee hojii raawwachiistuu ministeerota isaanii waliin taasisanii turanii. Ministeerri muummee kun walga'ichaa irratti haasaa taasisaniin akka jedhanitti lammiileen Eertiraa kooluu galtummaan biyyattii keessa jiraachaa turanii fi jeequmsa magaalaa Tel Aviv keessatti uumame irratti hirmaatan hatattamaan biyya isaanii gadhiisanii akka ba'an akka barbaadan beeksisanii turanii. Akkasumas baqattoota Afrikaa Israa'el keessa jiraatan hunda biyya isaanii keessaa ari'uuf karoorri akka qophaa'u ajajuu isaaniis Associated Press gabaasee jira. Raashiyaa fi Iraan badhaasa Noobilii gaggeeffamuuf jedhu irratti affeeramanii mormii mudachuu isaatiif haqamuun beeksifame. Faawundeeshiniin Noobilii sirna badhaasa Noobilii bara kanaa Istookholmitti taasifamu irratti Raashiyaa, Iraanii fi Beelaaruus affeeruu isaaniitiif mormii cimaan mudannaan affeerraa biyyoota kanaa hambisanii. Sababa weerara Yukireen irratti gaggeeffameen bara darbe Raashiyaa fi Beelaaruus sagantaa badhaasa Noobilii irratti hin affeeramin hafanii. Iraan ammoo sarbama mirga namaa raawwatu wattuuf hin affeeramin hafte. Sanbata fulbaana 2 bara 2023 faawundeeshiniin Noobilii affeerraa taasisee haqu hordofee Yukireen murtee kana baay'ee leellistee jirti. Sirni badhaasa Noobilii yaadannoo Alfred Nobeliif jecha wagga waggaan gaaf muddee 10 Swiidin Istookholmitti gaggeeffama. Sagantaa kanarratti mootiin Swiidin namoota gama fayyaa, fiiziksii, ogbarruu fi ikoonoomiksii fa'iin milkaa'ina guddaa argamsiisaniif beekamtii kenna. Guyyaadhuma walfakkaataatti sirni badhaasa Noobilii ammoo Norweeyitti ni gaggeeffama. Faawundeeshiniin Noobilii murtee gaafa sanbataa fudhate sirrii ta'uusaa ibsuun kaayyoo fi ergaa badhaasi Noobilii dhaabbatuuf bal'inaan beeksisuu fi barbaachisaa fi sirriidha jedhe. Ministeerri ittisaa Yukireen Oleksii Reznikoov aangoorraa kaafamuu pirezidaantii Yukireen Volodimiir Zelenskiin beeksisanii. Ministeerri ittisaa kun aangootti kan dhufan bara 2022 Raashiyaan Yukireen irratti waraana banuu xiqqoo durseeti. Pirezidaant Zelenskiin haasaa isaanii dilbata galgalaa taasisaniin ministeera ittisaa keessatti yeroon hojimaatni addaa barbaachisu gaheeraa jedhanii. Hoogganaa fandii qabeenya biyyattii kan ta'an Rusteen Umerov bakka Reznikoov akka bu'an Zelenskiin dhiyeeffama. Miidiyaalee Yukireen Reznikoov Londanitti ambaasaaddara Yukireen ta'uuf adeemu odeeffannoo jedhu gabaasaa jiru. Maanguddoon ganna 57 kun ergaa waraanni Yukireenii fi Raashiyaa eegalee beekamtii guddaa kan horatan yoo ta'u, walga'ii Yukireen michoota ishee lixaa waliin gootuu fi duulaa meeshaa waraanaa argachuuf godhamu keessatti ga'ee olaanaa ba'aniiru jedhama. Aangoo kanarraa isaan kaasuun garuu yeroo murtaa'eef irratti qophaa'amaa turuutu ibsame. Torbee darbee miidiyaaleetti kan dubbatan Reznikoov pirezidaantii Yukireen waliin ta'uun aangoo biraa barbaada akka jiran beeksisanii turanii. Qondaalli kun pirezidaantichi aangoo biraa irratti yoo isaan ramadan walii galuu akka danda'anis dubbatanii. Ogeeyyiin siyaasaa jijjiiramni kaabinee Kiivitti godhamu tarsiimoo addaa waraanaa Yukireen irratti jijjiirama guddaa akka hin finne dubbatu. Jeneraal Vaaleerii ajajaa olaanaa waraana Yukireen ta'anii itti fufuun isaanii tarsiimoon addaa waraanaa kan hin jijjiiramne ta'uuf agarsiistuudha jedhu. Reznikoov aangoo irraa
kan kafaman wayta bulchinsi Zelenski dula farra malammaltumma wayta geggeessaa jirutidha. Kunis yaalii biyyattiin miseensa gamtaa Awurooppaa ta'uuf gootuuf haala mijeessuu fi jedhama. Reznikov irratti himanni malammaltummaa dhiyaatee jiraachuu baatus ministeera ittisaa keessaa bittaa meeshaalee waraanaa gatii qaalessaa irraa fayyadamuun ifaa godhamee qaanessaadhas jedhamee jira. Jalqaba bara kanaatti Tiyaana Reznikov malammaltummaa kana walqabatee aangoo gadhiisanii jiru. Yeroo dhuma sanayyuu Reznikov aangoo isaaniirra waan turan miti jedhamaa ture. Jimaata darbe gorsaan nageenyaa biyyaalessaa US Jake Sullivan hoggantoota farra malammaltummaa Ukraine waliin wayita wal argan qondaalli malammaltummaa dalage damee kamuu haa hoogganuu adamsamuu qabaa jedhanii jiru. Egaan daawwattoota keenya oduun nuti isaatii kanaaf qiqqindeeffanne kan isin hanga ammaatti daawwattan fakkaata ture oduu waliin Ammeeroon Lammiin ture qophileen TV mo'aafan kanneen biroon itti fufuu isaa waliin turtii gaarii.